lafa kaatti lafa taa'u kan gara misoomaatti gara jal'isiitti caamsaatti nu deebisee qotuu keenyaaf baay'ee galateeffannaa mootummaa. Kan gannaarraas baatee kan caamsaarraas baatee giddu galeessa yeroo gaariitti nu qaqqabaa ture. Bara 2017 kana kumtaala 66 ol arganne. Haa ta'uyyuu malee bara kana amma bulleessinee facaasuudhaaf itti deemaa jirra. Amma gabaan keenya baay'ee liijinutiin isaa maaliin beekame yoo jenne qamadiidhaan beekama. Qamadiidhaan kan inni beekamee fi birraa hin teenye malee oomishamee hin beekamu amma galeen nu arganne amma dabalaan nu deemaa jira amma nu. Bara nagaa yoo Waaqayyo jedhee ittiin nu ga'e callaa gaarii argannaa kan jennu abdataa jirra. Qamadiitti akka waggaa sadaffaa kana jammaruun keenya. Qamadii kana gaafa jammarru bara duraa itti wallaallee waaqni duraa balleessee bara lammataa xinnoo ishee fooyyee arginee bara darbe kana sanyii filatamaa qoratamaa nuu fidanii hin facaafannee. Godina Bunnoo Beddelleetti aanaalee qabnu aanaa 9 keessatti waggoota 3 arfan darban hojiin misooma bonee hojjetamaatu kan ture. Waggaa waggaadhaan inisheetiiviin kun karoorri isaas raawwiin isaas dabalaatu kan dhufe. Barreen gaddaa naannoo hektaara 1,149 kan qonne. Bara kana immoo hektaara 1,180 ol qonne callaa kumtaala miiliyoona 4 arganna jenneetu kan hojjennee jirru. Akka godina Wallaggaa Bahaatti bara kana lafa hektaara 255 fi 737 qotuuf facaasuuf karoorfanne hanga ammaatti 55 fi 970 kan qotamee fi akkasumas immoo lafa hektaara 6,300 immoo kan faca'eedha jechuudha. Akka waliigalatti midhaan miiliyoona 9.9 hin arganna jenneetu hojjetamaa jira. Qonnaan bulaa fursee bulaa keenya bu'uurarraa jijjiiruu karaa giddu galeessa godhateen waggoottan darban bishaan irratti xiyyeeffachuudhaan hojjechuudhaan ce'umsa olaanaa fidaa jira. Waggoottan darban naannoo keenya keessattuu qonna giddu galeessa godhatamee hojii gaggeessummaa muummee keenyaatiin hojjetameen jijjiiramoonni qabatamaan abdii namatti kennuu danda'an jijjiiruun akka danda'amu dhimmoonni agarsiisan hojjetamaa dhufanii jiru. Kana bu'a qabeessa gochuudhaaf bishaan qabnu fayyadamuudhaaf paampii irratti karaa giddu galeessa godhateen hojii bal'aan hojjetamee jira. Paampii inisheetiiviidhaan dhiyaate fi dhuunfaadhaan dhiyaate karaa 100tti siqu naannoo keenya keessatti waggoottan darban dhiyaataniin qamadii jallisii bara darbe qofa karaa hektaara miiliyoona 3.2 bara kana immoo miiliyoona 4 hojjechuudhaaf hojjetamaa jira. Carraa Oromiyaan akka waliigalaatti qabu keessattuu misooma jallisii irratti bishaan qabnu irratti xiyyeeffannee kallattii fi mul'ata kaa'ame kanaan yoo in hojjenna ta'e jijjiirama olaanaa jiruuf jireenya uummata keenyaa jijjiiruu danda'u wabii nyaataa keenya mirkaneeffachuu akka dandeenyu kan taasisu irra darbee immoo gabaa addunyaatiif dhiyeessinee fayyadamummaa olaanaa karaatti mirkaneessuu dandeenyu carraa kan saaqudha.